Eetiin bikka tana dachii si kaayani. Ija kaameraa kana duratti shukkuumee ulee kana muka kana na si kaaya. Kaameraadhaan sitti wal faana. Shukkuumeen bakka Nama dura garaa na gubee jira. Dhaabbatu dhaabbatu dhaakumee. Kai bee salaam. Sama maa nyaannuu fi gaafa nuti nyaanne ati sun dubbattee nurraa fuutaafi. Gaafa nuti nyaanne nu nyaatu yoo garte. Wanti san fidiiti ati fi yaaddoon wal bira dhaabbadhaati walirra bahaati narraa fuudha. Naaf Waan fidu yaaddoon baay'een fiduuti. Natti laaliin jaalala teeti waan amiite Har'aa bor dhuftaa osoon eeguu natti dhiite. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi hordoftoota maatii chaanala keenyaa irraan tana kunnoo laal mana baar keessan jira. Baarra arraan tana piraankii ajaa'ibaatiin godhe yaani haa maallaqa harkaan qabu hin jedhan harkaa isiniin qaba. Haa maallaqa harkaan qabu waanuma inni na godhu laalaa manuma kana keessatti maallaqa harkaan qabu ni nyaadheeti mee akkam na gootaa aniin kun ilma Oromooti yaa baar akkam na gootaa maallaqaas ni nyaadhee maallaquma harkaa qabu kanaan ni nyaadhe jedhee piraankii irra godha waan inni na godhu. Ani hin beeku yoo mana kana keessatti na jala fiigee na tume an baaris nama harkaan jarjaruu mitiisi bas ka waan kana waadii walii seenneeme inni kun nama dhiiraati waadii diiguu hin fadhu tanaafuu ka waada kana keessatti ka yoo gisee nan yeroo nan maallaqa nyaadheetiin jiraa je'een maallaqaan harkaa qabu kana niin dhoysa. Ni dhoysa yeroon dhoysa booda harkaan qabu jee biraankii irra godhee haa dhiigee isaa danfisee waan inni jiru inni ammaan tana rafu jira reefuun tana kee jeeniitiin karaa maamaacha kotee hanguma sanitti anis yaadni kun na keessa dhufe haa waan ammaan naan ja'a akka dheengaddaa sanii na tasgabbeesseeti Farhaan khalas aadiidha naan ja'a moo maallaqa fidi jee akka yaaddoo sanitti tasliimis asuma na jalaa hambisuuf deema Allahu a'lam ani hin beeku maallaqa immoo harkaa hin qaba niin dhohisa. Maallaqa as dhohiseetiin jira. Haa bakka inni quba hin qabne ittiin dhohise yoo mana kana keessa barbaadee yoo na fattashee yoo na garatu. Tanaafuu amma keetiin yaama kaameraa keenya kaayannee jirra. Ballama isinirraa illee turree jirra. Keetii yaama haa dhufu inshaallah. Bo baar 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 abbaa Hamzaa hoka seenaa. Ganamaan deemta moo? Eh? Ganama bariisaa tanaan eessa deemta? Ana. Akhi hoka. Torbaan guutuu teessee. Taime. Amma kawaaniin siin jeessanis alhamdulillahi. Hosa salaamtaa gaafadhu daawwattoota. Kaameraa keessee taa'u jirta? Hayya si dura sin eegu jiraaniimi taa'ee. Salaam jiigaa daawwattoota. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu hordoftootaa fi kabajamtoota keenya akkam nagayaa fayyaa jirtanii baga jiraattan. Ati salaamtaa gaafattee moo? Gaafadhe haa gaafadhe hin jiru. Kaameraa kaa'ee akka akka hin dhibanu jee kaameraa kaa'ee haa amma tasliima si. Tasliim manicha mana hin geessifte. Yaa katiba ballama amma irraa turre yoo bara irraa turre iddoo takka irraa turre. Kanaafuu haa uummannis nu hifatee jira daawwattoonni. Tasliim dura ni yaama. Wanni hundi jaayizaan. Inshallah haa rabbi wajjin tasliim asitti as dhiyaannaan ni dhufa. Tasliim. Hoo. Karaa waan qabatee dhufe laalla. Maaliin qabadde dhufe wanta kam qabanne? Akkasii daawwattoota keenya kunoo deemees dhufte. Sadeen keenya taanee deebinee jirra. Har'a guyyaan guyyaa maayyii na fakkaata. Tasliimii fi Faraan iddoo dubbii xumuruudhaaf baallama guutee Faraan dhufuudhaaf haa galatoomu. Akkasi hayyee. Amma baakiyya dhugaan ammaan tanarraan tana. Baallamni keenya maali? Dura. Baallamni keenya haa maallaqa isii deebisuudhaan. Okay bareeda. Ana amma baar kiyya dhugaa rabbii yoo jenne maallaqa sanis harkadhe alhamdulillaahi. Harkadhe. Sirratti hin dawwale. Mana keetis niin dhufe. Hin jirtu. Ayya. Haa? Akaadheen gaddaa haa mushkilaa fitti hin jiran naan jetteemi. Haa gizeen dhufee hin jirtu. Sirratti hin dawwale telefoona jalaan kaaftu. Kanaafuu maallaqa sanaan nyaadhee fixe. Manaa fi maatiin jiraaniin dhufaa boruu ol garra siin hin jenneen. Manaa fi maatiin jiraa naan jettee guyyaa boodaatti sinumaan dhufee ijoolleen xixiqqoon baar mana hin jiru abbaan keenya mana hin jiru dhufee guyyaa lamaan dhufee san booda an kan namaami Nama ta'e. Nyaadhee balleessa haa ammaan tana akkam na goota Kan maal nyaattee balleessa? balleessa haa maalleenni haa maali ni beektaami maalleenni guyyaa xiqqaadha. Deddeefeetuma dhuma. Kun maallaqa Yamanii miti bar doolaara. Doolaarallee ta'u haa gisa sharafattee Yamanumatti hin deebi'u biyya Yaman keessa jira ni Yamanii beekta. deebi'a dhuga. Ah, Kanaafuu haa maallaqa guyyaa san si dhufee si dhabnaan akkaan ta'u wallaaleetiin Jechuun ati immoo maallaqa harkattee miciyyoodhaa silaa kan nuuf fiduuf naa'uu barbaadaa turte san deebitee nyaattee balleessite. aywa. Akkam? Hoo maal dhufta mana kana hoo maal goota kan maallaqa hin Akkam. fidiin. Mee qooyati. Akkam? Ati ammas dubbiin jiru obboleessi yaabsa. Dhufee sin dhabne mana kanarra. Ammas silaa isii ittiin kanna isii akkanatti ittiin kan yoo ati nu jidduu jiraatte yeroo biraan na kaatti. Maa si kaati maallaqa si ani na dhabdus isiin mana jirti dhuftee kanninaaniif. La an daawwattootaa fi si bira malee bakka biraatitti abadan waan kannu. Tamaam ayyee daawwattootaa fi na bira malee hin kannitu. Fidi kunoo amma fuula daawwattootaa dura jirra. Amma balleessitiin jiraan sin jaa guyyaa silaa bal'ama walii qabanna san guyyaa sanatti biraa kuttee deddeemtee shirshir Doolaara 600 guutuu harkattee isii kafaluudhaaf qopheessitee eegas booda doolaara 600 nyaattee fitte. Aywa. Waraqa nyaatte. Kana ajaa'ibu kan maallaqaa hin qabne dhufee maal Baara achirraa illaa ammaan tana guyyaa meeqa? Guyya 7. Torbaan takka har'a. Guyya 7. Guyya 7tti qooyi guyya guyyaa waraqaa 100 nyaatte. Aha. Waraqaa moo? Waraqaa nyaadhaa waan nyaatanii nyaadhe. Ani Yoo waan nyaate yoo nyaatte doolaara 600 guyyaa 6 keessatti kan fixxa. Yaa baay'ee lololiniiti. Bara ani lolle Aha. sumaan gaafachuu jira. Gaafii lolon godhin kan duba gaafii afaan nagaatiin na gaafadhu. Yoo jechi kiyya lola si fakkaate malee ani amma lolutti hin jiru. Sumaan gaafachuu jira. Fakkeenyaa doolaara 600 maallaqni kun. Guyyaan guyyaa 6 baallamni kiyyaa fi kaatii waliin qabnu. Kana barbaadu jirtu guyyaa 3 moo 4 kaa na dawwalte. Barbaade. Guyyaa hanqa kana keessatti fakkeenyaa sharafattee nyaatta. Doolaara 600 bakka takka sharaftee yoo hajaatti baate maaliif fixxa? Mumkin yoo waraqaa ciccirtee nyaatte hin beekne. Aniin kun nama dhiiraa tokko mi? Namni dhiiraa maallaqa danuu kana nyaataa guyyaatti? Ayiwaa haa maali jireenya kana keessaa maaliin qabame an? Lubbuuti yooniin bashan lubbuuti yooniin hin Waan nyaatu gammachiisne. qofa jechuu qala jireenya kee. Lubbuuti tana yooniin hin gammachiisne eenyu gammachiisa? Maaliif gammachiifta fakkeenyaaf maallaqa namaa amma maallaqa namaatiin. Lubbuu tee gammachiifta. Maallaqa namaatiin lubbuu fi gammachiifta. Fiddee micoon tun obboleettii teeti tasliim teenya hanqanaan harkadhee hoodu. Kanarraa immoo hajaan qabaa naa deebisi hanqana maan jiini. Yaa abbaa kiyya mana dhagee. Ati maallaqa kana isiif kennuuf hin deemtu. Ayya. Maallaqa kana atiif yaaddoodhaatitu cina cinatti edda fudhatee 800 edda fudhatee atu si sobuu jiran obboleettiiti. Ay. Si sobuu jiran. Dubbii Waan biraa. akkanaa hin Sus- Sobu sus- jira, mee qoy- sobu qoy- jira. qoy- tasliim Cina dhaabbadhu. cinatti edda fudhatanii Dubbii isaaf biraa yaaddoo fiddee itti qabu deeman. Dubbii biraa fiddee naaf yaaddootu maallaqa tasliim addaa fudhatee sirraa fuudhee itti qabuu deema. Naam. Eh? Isiniin beekaa boo dheengaddaa isin dheengaddaa as jala taa'eetiin xaaqaa tana jala taa'eetiin si dhageeffadhe isin dhageeffadhe. Maal nu jiru? Irraa deema. Atiif yaaddoo irra bilbiltee ittiin bilbila yaaddoo irratti Maal godhuuf hin bilbilee? ittiin bilbile. Yaaddoo ittiin bilbilaan inni bilbila. Yaa. Maal hin jedhu? Kanaas cina cinatti edda furannaa takkaan dhagee. Maallaqa tasliima. Eh. Maallaqa biyya miskiina tana moo? Fayyaan qabdu maraa Kanaafuu ta'a. dhagee laal dhagee Akkas baay'ee. Us maallaqa Badala isii isin sila- nyaattan irra badala isin nyaattan irra anummaan nyaadhee Ayyee. yooniin if gammachiisan irra na wayyaadha. Nuti si nyaannu Kanas ati si nyaannu, nyaattu mana kana maallaqa isii. firree Dhaabbadhu ammaatti dhiisila. Nuti si nyaannu Maal ol tabaar? hin lollesa ifumaa loltee maal ol taanaan hin jiin. Nuti si nyaannu ati si nyaattu maallaqa tasliima. Akkam? Ati si nyaattu yoo nyaatte illee ni deebifta. Nuti si nyaannu summii godha nuti maallaqa micoo miskiina kanaa waan irra nyaannu hin Haasawa qabnu. qabdu. Anaaf yaaddoon ani yaaddoon illee odoon nyaate yaaddumaa sin dhiisu kam irraa laalta. Yaa akhi Yaaddoon nama maallaqa isii nyaatu. Narraa dhiisi kaa balaa ta'a. Anillee nama maallaqa micoo miskiina kanaa nyaatu. Ni nyaattan ni Ni nyaattan ni nyaattan eeywa. Dheengaddi isin dhageetiin jira waan feete fidi narraa. Tamaam haa nyaannu fiti. Eh? Haa nyaannu. Hin fidu. Hin fidu. Waan fidu san fidi narraa fudhadhu maallaquma sana. Ayya. Akkam? Addaatii inumaa. Eh? Akkanatti waan fiddu san fidiiti. Hmm. Haa humnaas narra ni qabdaami waan fiddu san fidiiti atiif yaaddoon wal bira dhaabbadhaati walirra bahaati narraa fudha. Naaf Waan fidu yaaddoon baariin fiduuti. Lakki ani humnaan siin akkasii miidhuu hin qabu. Humnaan siin akkasii miidhuu hin qabu. Lainnahu ati nama narra xiqqaati. Humna tiyyallee hin gahin humnallee nama sin laallatuu miti. Siif yaaddoon illee walirra ba'anarraa fuudhaadha siin ji'ini garuu haruma nagayaatiin maallaqni si gaafachuu jiru maallaqa kiyyaa miti. Maallaqa mijoo miskiina tanaati. Maallaqa Yaa mijoo akhi miskiina nyaachuu tanaa beekani. fidi. Ayya. Tamaan fidi yoo nuti nyaanne gaafas nyaata naa jettu kaa. Akkuma kee dubbattetti keenyaas haa dubbattu. Isinuu nama nuwan. Isin nama nu. Boo ayyuu Tama maaliif waada naa galtee kutta? Niin qabna. Waada isinii gara si dhabeeme si dhabee haa ammas haasawa kanas niin dhagee. Yaani isinii atiif yaaddoodha cina cinatti itti murannaa takkaan dhageen. Eenyurraa dhagee? As jalaan taa'e. Kaimee dhigan dafii kee Dhaabbumee tasliim. Anumaatu akkas jee. Atii Afaanuma kiyya sagaluma tiyya dhageessee moo? Sagaleeti. Saa kan ta'e illaa alabbanaadhaa barbaada kiyya. Anumaatu yaaddoo maallaqa sana addaa fudhannaa naa fi ati karaan irraa fuudhee jee. Kee ayyee hajaani kee gabbee mana kanaa. Maali ati Ati namni maali sila sila? maali sina qata baaritti naa Na naqatee. Jechuun anumaa jiru dhageesse. Aywa si dhagee baarri aywa si dhagee ammas waan tana jetteef baarri kiyya na dhagee. Ni kakattaa ammas akkana akkas jee. Fidi ittiin kakadha. Eh? Fidi ittiin kakadha akka Baharumaa yaaddoo dawwalee. nusa nusatti cina cinatti edda furannaa cina cinaa 300tti edda furanneeti nyaannaa. Hin kijibin. Dhagee baarri. Hin kijibin faraanati. Ammaan tana na dhagee hin Hin kijibin waan sirraa hin tolle hin dubbatin. Amma fuula daawwattootaa dura jirraa wanni wal kiraakirru hin jiru. Humnaan illee narraa fuudhi jettee jirta. An nama humna sin laallatu miti. Garuu maallaqa tasliim fiti. Amma quraanni kakatana jetteemi. Maallaqa tasliim fiti Usta natti. amma inni fiddamoo hin fiddu. Maallaqa tasliim na Hin kenni. fiduuti Hin fiddu. waan fiddan Dhagaye amma dhagaye waan fiddan fidaa. Karaa inni fiddamoo hin fiddu. Faraan dhaabbadhu tasliim itti na dhiiseti. Faraan Maali faraaniin? sittiin dubbachuu jira. Ayyee. Kabajaadhaan akka obboleessa xiqqaa tokkotti waan feetellee fiti humna qabda narraa fuudhillee naan jette. Aywa. Humni yoon sirra qabaadhe sittiin qabaadhu anuma dhageessiif hima. Ati namaan humna itti laalladhuu miti. Amma kumaan amma dura siin jette obboleessa kiyya xiqqaa. Garuu ammoo hammeenya waan nu idduu fidu hin dubbatin. Waan anallee miira keessa galchu hin dubbatin. Ani ilma namaati. Ammeenyaa miti yeroo inni kun ammeenyaa. Ani ilma namaati. Ilmi namaa hanqa waa obsu obsa. Obsa yoo fixate rakkoo biraatu dhufa. Ammoo ani odoon sitti hin dubbanne odoon si nammeessine nallee nammeessine maallaqa micoon akkan maallaqa tasliim natti kan. Bahar maallaqa mucaa hin fidu. Mucayyootis hin fidu. Hin fidu, Isiis hin hin fidin, beeku. kan Gattaan qabee, isiis hin beeku. Maallaqa asunarraa hin qabdu. Wanta kanarraa hin qabdu. Waan yaani na qabdu san kadheen gadda je'e. Ajaa'iba. Ati haatitu waa yeroon harkaa qabu sanitti dhuftee narraa fudhachuu didee isiinis fudhachuu didee meeqa ta'e Kalaas ka'ee. isiinis fudhachuu dideemi. Tanaafuu mas'uuliyaa yaani maallaqa isii atummaan kafale. Anaatu kafalaa ta'e. Aywa yaani waan waada Tamaam anniin kafalaaf maaliif waada Haasofni seentan? kee kunu garaa nama Maaliif gubaa waada ta'e. naa seentan? Waada sii seeni an guyyaa san arkameetiin jira dhufe sira bilbile baakimaan jira mixirrishaan jira maali baakiyya. Hayyayyo hajaa yoo dhuftee rakkoo yoo dhuftee fatihaa dhukkubaa kuma jira ture duuba kami maallaqa namaa nyaachuu qabda. Maallaqa yoo hin finne hojii hin haasa'in. Maal nyaachuu qabda ree yoo nani mana Fatihaas jira. rabbi haa fayyisu kalaas waan hin dhufin jechaaf mas'uulummaa fudhachuu qabda baara. Ani moo. Aywa. Kalaas. Barati manarraa fuudhiyuu naan jette. Eh? Narraa fuudhiyuu naan jette. Aha. Narraa isin fuuta yaani humna san qabaannaan asumatti mana kee keessaan jira na tumtee narraa fuudhuu hin dandeessa. Akkami godhuu hin dandeessa. Bas ammoo. Situu muun natti hin tolu maallaqa kana nagee ana doo kan itee faraan. Harka sillaachuullee natti hin tolu. Yooniin kan hin dabar. Yoon hin kanine. Yoon kanine hammeenya biraa dhufaatiin akkan. Hammeenya biraa san Ay usa tin qaanfatu. Amma isin biraa san barbaadu Hammeenya biraa san barbaadu jira. Eh? Hammeenyuma san kanatti qabdu san waan si keessa jiraatin irraan tana baruu dhufe. Gurbaan kun amma dura garaa na gubee jira. Haa deemu ka'ee mana kanaa. Dhaaqumeet. Ka'ee bee sarara. Hoo hoo hoo. Ati naa isa oli dhiisi gattaa. Hoo. Gattaa naaf isa oli dhiisi. Taa'i ati mee. Hoottu taa'i. Asuma taa'i. Miira keessa hin galin. Bahar. Amma Karaan- mana keessa hin jiraame maal hin qabu. Mana kiyyee jirtaa. Mana Intalli kiyyee. tun gisan irratti ol baatee kana nama goggootu. Mana kiyyee jirtaa maallaqa micoon akka inni faran. Kan. Sila liqiilee barbaadeen hin fida. Waan amma Ati isin. liquma barbaadaa oltaa yeroo hunda. Hamma fuutee nyaata. Dhagaye silaa hin fida. Waan isin si bira dabartee natti utaaltee kan Balaa qabdutti ani kun nama dhiiraa dhiirtiin akkana na qabne guyyaa na qabdan sanuu mushi akkana na qabu miti na cinaa nu wanni hin jajjanne. Maali? Sodaaf si dhiibne. Aywa isin arra giseen dabartee sitti dabartee. Nuti sodaaf si dhiibne guyyaa sana. Faraan ganna dabru jira. Ka'ee gabbee mana kanaa. Nuna sodaattanii guyyaa sanuu. Sodaan si dhiibne. Waa ajaa'iba. Amma maaliif viidiyoo keesse maa haasoo kana nu haasofsiifta qoy daawwattoota. Viidiyoo kana immoo wanni niin kaa'eef Ayyee. akka namni hundi si baruuf. Akkam ta'uu na baramme. Ah? Akkam ta'uu na Akka baramme. ati yaani yeroo waada seente waada san diitu. Anaan waada seenee waada diigee. Guyyaa sana eessa jirta baar? Eessa jirta guyyaa sana? Kanniin si eegii ulaa tana jala. Fatiyaa dhukkubee haakimaan jira. Mana haakimaatiin jiraan siin jedhe. Rabbi haa fayyisuun siin jeem yeroo san kootu dadde kana Rabbi haa fayyisu naan jette maallaqa miyyoomaa nyaatte deebite. Nyaadda kaa. Nyaadde. Nyaattee mas dhuftee maa garaa nama uwwistaree ol ka'e. Faraan obboleessa kiyya waliin hammeessinuu siin kabaja siin jaaladha. Maallaqa kan coon akkati. Kan eenyu? Kan maallaqa tasliimiti. Tasliimi. Tasliim tun tami. Hin fidduu faraan. Ani hin beeku. Fiduu Maallaqa baannaa siin garaa akkana. nana uwwisanii kan Maallaqa siin akkana. Maallaqa isii. Amma maala gubbaa dhaabbatta. Maallaqa siin akkana. Hin qabu hin fidu. Kai tasliim deema. Ati harkaan hin tuqin isa kana. Yalla deemati laa dhiisii hoo deemati. Eegaas dhufee anumaan irraa fuudhaa. Deemati kalaas. Deem dhiisii laa. Kalaas deemati. As taa'ee garaa na uwwisaa duba. Aa deemati kalaas. Faraan Ayya. maallaqa tasliim akkana. Makaddaa gubbaa naa ta'e isaa. Maallaqa Wallahi tasliim waan takka nan gootu baaru bakka feete gubbaa taa'e. Waa takkaa si godhuun deemuuti maallaqa tasliim akkana. Maallaqa tasliim. Ee. Tasliim tun tami tan isin maallaqa isinii nyaachuu deema malee tasliim tana maallaqa wanti kannuu fi deemtan isin takka nama nyaata. Tamaamaa nyaannuu fidi gaafa nuti nyaanne ati sun nu dubbattee nurraa fuutaafi. Gaafa nuti nyaanne nu nyaatu yoo garte dubbattee nurraa fuutaaf akkuma nuti arrasi dubbachuu jirru. An nama narra gurguddaatti dubbachuu hin danda'u. Manguddoos nama narra gurguddaatti taa'uu yaani isaan jidduu taa'uu hin dhaqqabu. Maali aniin kun nama shabaaba jireenya kiyya kana hin shaafataa jeetiin jiraachuu fedha malee dhufee maallaqa liqii namaa maarree olii qaqqabii hin danda'u. Ati maal nama ijoo tanaan kan ta'u? Hin kan. Yaa baar kiyya na ati. Taayi wal lammeessinaa faraan. Ani maallaqa kana sirraa hin fuudhaatii taayi si hammeessuun Ayyi bahu. atiin nama narraa fuudhi habaar. Atiin nama narraa fuudhi. Afaanii waan takka hin Maa akka yaaddoo hiite san baariin ni ni seete si fakkaate. Sinidha ammas. Anamoo. Anamoo. Siinii magaalaan tun guutuun na hidhuu hin dandeessu ani gad taa'ii fidi maallaqa micoodha. Baar kiyya bas anuma tuqi bas rifeensuma kiyya akkana godhi. Rifeensa kiyya kana godhi. Aywa bas waanuma. Taayi dirqiidhiif nan tuusisinii. Waanumaati fiddu saniin waanumaati nogootu saniin laalaa yoo ati jireenya sanaa kana keessa jiraatte ayyee ni agarta. Ni agarta. Khayr amma waan fiddu. Taayi dirqiidhiif nan tuusisinii. Papa. Anaaf namni ati adda addee sodaachiftu. Khayr waan fiddu san fida. Akka yaaddoo manaa fuuteen baar fuudhaa siiniti magaalaa tana guutuu yoo yaammatte na fuudhuu hin dandeessu taayi kanni maallaqa micoo. Ati miti mana kee kan guutuu wayii marsee ni fuudha. Mana kiyya guutuu marsitee fuuta? Aywa. Eh? Taayi faraan mana kiyya keessa jirtaa taayi. Xiqqoo natti ulfaatee taayi. Xiqqoo natti ala walii gabbaana. Ala gabbaata. Mucaa taayi. Mucaa miti boo nama dhiiraatiiti. Nama dhiiraati nama dhiiraa ta'uu siin beekaa nama narra ijoolleetii taayi. Kai waan fiddu san fida kabaar. Wallahi. Kai. Sumaa kana jechuun jira. Kai fidi mee waan fiddu san. Taayi faraan. Bahar kiyya kai fidi waan fiddu maali na gubbaa teessee kanatti wanni jijjiini ittisaaluma tokkooniin. Sin tokkooni ittisaala tokkooni. Ittisaala tokkooniin akka mana kana keessaa si baasun godha deemta. Akkasii. Aywa. Maallaqa tasliim anaatu kanna. Ayyee. Guyyaa ati mana kiyya keessa akkasitti baariin fuudhaa miti ulaa tana dura waa fidde maallaqa tasliim anaatu kanna. Tamam. Anammoo sin tuqu. Taayi. Deem fidi waan fiddu. Kiyya milkaa'e. Fidii baaru waanumatti fiddu san fidi. Amma keetiin maallaqa as baasa maallaqa saniin as baasa osoo wanni biraan dhufne tamam. Gooshee keessatti hin deeffadhu gooshee keessatti. Maal baraan? Hayi bahar maali duraan qawweedha har'a ulee na Maal jette maal jette? Har'a ulee na Mana keetiin marseette? Mana keetiin marsee. Eh? Duraan qawweedha har'aan tana. Taa shukkuumeetiin bikka tana dachiisa kaayani. Ija kaameraa kana duratti shukkuumee ulee tana muka kana na si kaaya. Kaameraadhaan si tiksitti ol faana. Shukkuumeen bakka tana si kaaya. Akkam jechuun keessa bar ati Akka ati mana kana keessaa gabboo hin dandeenye si godha. Anaa mi namni ati sodaachiftu. Illeen ati nama jarjaru wallahi dhugaa rabbii san ati nama jarjaru. Ati nama jarjaru? Akkam? Qeetii yoo sitaa? An nama akkanaatu Fidii maallaqa michoonatti. An nama akkanaatu sin seenee. Fidii maallaqa michoo mana kanaa gadi hin baatu haya. Ni aarta sa illeen baar. Ni aartaa? Akkam? Ni kofaltaa? Dhugumaan aartaa sa. Akkam? Ni kofaltaa? Aaru jirta amma dhugumaan aaru jirta amma. Aaru jirtaa? Maal jechuu sila? Ulee fidattee maal fidattee. Ulee misiinii shukkuma kaayi maallaqa michoo sana kan. Maal na shukkumta boo hayya maal. Duuba fida kanatti maallaqa michoo. Maallaqa michoo nyaadhe. Faraan harka nan balleessinii fidi. Harka nan balleessinii. Harka nan balleessinii Harki kee duraanuu badee jiraati amma ulee tanaan uleen hin deddeeminiiti qawwee fidadhu kottu haan ulee irraa maaliin ulee sodaan qabuufi. Hin kannitu. Hin kannitu. Akka guyyaantii qawween dhufte. Qawwee mi kanni an qawwee sitti hin fudhu. Fidi natti. Ulee na fidatte. Awwa duraan nama jabaan seeti bas eega uleen na dhufte. Koo gattee halas firra. Akkam? Gattaa'e kaa kalaas amma booda wal tumnaati amma gattaa'e. Hayyee taa'e. Kalaas. Maal jedhu? Kanatti galatoomi. Ani siin kabaja ani siin kabaja tisna kabajja tasliimis yaa. Maal jechuun? Yaami kaa tasliimis. Dubbii tana as dhaabbattee ulee tana agartuuti yaami tasliimis. Ulee tanaa agartu. Aywa tasliim yaami kaa. Bar amma waa'ee maallaqa sii bira kuttee bar mana kee marseen si fuudhaan. Aywa nin fuudha ni agarta irraas borus obsi agarta. Tasliim yaami kaa tasliim. Tasliim. Hayyee. Maaliif yaama fakkeenya? Haa dhuftu obsi. Cufi kaameraa kana dhama. Hin dhaamsu haa taa'u kaameraan kun wanni feete haa guutu. Yaami kaa tasliim. Haa si agarre namni hundi. Maal na argan? Akka ati waan irra jirtu ulee na fidattee dhuftee mana kee keessatti na tumteemi namni waa nama fidate. Ustaz tasliim irraa maal ta'e? Ati mee tasliim narraa qabi gabaar. Mee tasliim kottu. Ol ka'e. Tasliim dhaabbadhu mee. Fidi mee fidi mee muka kana. Mee maal jette ayyee? Gatatta tasgabbaa amma. Eh? Wal lollee lollee wal quuneemi ulee sana fidattanii mana kee keessatti namni ulee miti ija akka malee jinsi laallaanu khalaas akka nama aan akka yaatti akka nama na tume ittiin beeka. Dheengadda yaaddoo miskiina ilmaan keessaa fuutee har'aa siin marsee mana keetii fuudhee Isiniin fuudha isin guututtuu isiniin fuudha bas tanaafuu ta'an reefuun tan hunda biraan kan isin godhu jira maaleenii keessanis kunnoo kana Akkam? Taakka. Firaankiin si godhu jira baar kiyya. Baga na tumtee galatoomi na tumuu keetiifis yaa mana kana keessatti ulees na fudhatte. An biraankiin si godhe. Biraankiin si godhe ati. Okay, Firaankiin na goote miti. Eh? Galatoomne. Us maal Firankii us baallan Firankii waliin qabna? Baallan Firaankiitii miti kaa. Maali ree kaameraa kaayattee daawwattoota fuula duratti kan nama godhu. Daawwattoota fuula duratti daruuriidha waan akkanaa laal ni beekta. Us mana kee marsee fuudhee maarree taa dirqiin ati dirree oowwa garaa naaf itti kun Isaan si keessa ni beekta. Hadiiqaa faanaa isin keessa isin bashannansiisa. Maali? Yaani askarrii yaani askarrii faan yoo dhufan lolumaaf dhufani. Sammuun nu taphattee haa ta'u. Haa ammaan tana an biraankiin sirratti dalagee. Daawwattoota keenya ilmaan biyya tana dhalate ilmaan kuduraati. Kunoo mucaan sukkara nu kaase durqiidhaan muka na fidachiisee na fide. Amma maallaqa isii kan dhiifne. Maallaqa isin kannaa fedha siqaa kana biratti kaameraa keessatti haa nu agarani. Ajaa'iba. Anarra kaameeruma kee kana keessattuu mul'adhu. Maaliif hin mul'anne? Mul'adhu Asii lakki maallaqa eega fide mul'anne asii. Maallaqa atuu akkam jette yeroo maallaqa fidde booda siifin araarama godhaa naan hin jenne. Mee kan maal? Akkaan bara araarama siin 2, goone 3, 4. dhiigana danfisu jirta egareefu. Afuri mana kee wanni inni marsee fuudhuu danda'uun hin jirtu yoo inni marsee dhufees hadiiqaa faa maxaamaa bakka nyaatatti iddoo bashannanaa faa sanii fi achiin isin geessa yaada mataa kiyyaati akkasii malee mana hidhaatiin isin geessaan takka tan mataa kiyya keessa jirtu. Tasliim. Maallaqa kee qabadhu narra. Doolaara 350. Asik. 150 meeqaa fi maallaqni kee? Amma kun doolaara 350. 250. Aywa. Maa 250 noo? 250 inshallah ni fida. Yeroo biraatti. Yoo fiddaa. Amma 250 inshallah ni fida. Kanarraa nuustani. Asii fidu. Naan fideen yoo 250 sanuu gana. Manuma kanaa yoo dhuftee akka 250 sanuu naa fiddu hin barbaadu. Maayya. Sii dhiise. Naa dhiiftee. 250 dhiiftaa fi. Ani hin dhiisa. Jechuun haaraan moo obbolummaan dhiiftaa? Asik haa kaamera biratti asii agarre. Amma siqee bar. Eh? Haaraan dhiiftaa moo obbolummaadhaan? Obbolummaan hin dhiisa. Ee garuma qulqulluun otoo haaraan qabaanne jechuudha. Garuma qulqulluun sii dhiise karaa. Naa dhiiftee? Eh. Kana Akkasi daawwattoota keenya viidiyoon eega yoom deemu jirtii sa'aa takka moo maal maru jirraan beeku ani faraan akka nu godhe gartanii jirtanii maallaqa tasliim fidee jira. Maallaqa fiduu qofaa miti ta maallaqaa oliin nu godhe xiqqoo fi muka kanatti caccabsini mana kee marseetiin siis akkuma yaaddoo san godhe jee sokora biraan akkaase. Akkasii waan jettaniin isaaniis ja'a kunoo garuu waan fedhellee haa godhu maallaqa tasliim doolaara 350 kuni kana fidee 250 hafee 250 fadhinnaaniin dhiisee fi obbolummaanii jettee haa galatoomtuu isiinis inniniis haa galatoomu akkasii viidiyoo teenya asirratti xumurree jirra dhiifama walii godhaadha dhiifamas Duraan gaafadhuufi. akkuma illee dhufeen dhiifama gaafadhaa hin jeeme amma sii gaafadhe asii. Dubbiin maallaqaatu hin jabdu baree amma gaafadhu. Kalaas deemu. Gaafattee fi? Ee amma daawwattoota keenya dhiifama godhaadha. Ifiifillee gooteefi jirti isinilleen hanqa dhumaatti dhiifama godhaafi hanqa inni waan akkanaa ta biraatiin deebi'u gaa yoo deebi'e isaatu dubbii barbaaddate. Saniifuu viidiyoon teenya dheerattee jirti. Assalaamu alaikum warahmatullahi Ani tasumaan deemaa wabarakaatuh. sin jabaa kiyya. Dhiifama laala rakkoon qabu. Yalla kalaas asumatti xumuranna. Natti illee naarina amma viidiyoo booda wal tumu teenya inshallah viidiyoo biraatti isa sana cufadheetiin isin dhufa.